Aareetiin baddu waashita akkami fuudhu jettiiniitu barammaan tana osna fedheeni. yaa fuudhu rakkoon qabu. Inni kun abbaa mana keetiiti akkami isumarraa muratteetuma silaa isumaa jijjiiraatteetuma fuudhuudha. Galaan isaarraa hin qabne hojii mana galuufaatu badiidha malee fuudhuun waan takka rakkoon qabu fuudhuun. Nama achi galutti rayyaane. Yaaduma biran galtu wallaanu. Lamiyyoo waa bira galutti hin jirtu. Maan keessa deebii atiitu bakka haadhaa bu'ee fi bakka abbaa bu'ee fi akkasii nagaan fuusisaayyee. Abo baatii nu qabde torbaan nu qabde amma guyyaa lama jettee mi kalaas dadhabanne magan. Ammoo nutti hin taphatin bichaa. Altuma sirkatee naayimi yaabontu sin jaaladhaan jechuun keetuuma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii keenya jirra jirtu nageenya keessan badhaadha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota yaadda sabaa jirra jirtu isiniin jecha bakka jiraattan ni jirra alhamdulillahi rabbil alamin dhufnee jirra asiin nu ga'ee jira. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya har'a eessaa yaaddoo sabaa bira dhuftee amma baatii meeqa baddee eessaa dhuftee warri naan jettanii yaaddoo sabaa biraa illee miti keenya irraa illee badeetiin jira akkuma naa agartanitti. Saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota keenya har'a maaltuutu mana yaaddoo si fidee warreen jettanii ammaaliif yaani hogguutiin as dhufaa fiidiyoo isinii maruuf yaani hogguuf naaf hin mijjooyne ijoollee isaa dhufanii lallaala maaltu akka si beeksisi warreen jettanii deeffummaa kiyya maaltu akka si beeksisi warreen. Egaa akkuma beekamu daawwattoota hordoftoota keenya Yaasmiin ni dulloomte. Ani isirra laalu waan asii dulloomse kaa isinillee numa beektanii daawwattoonni quba qaban. Lika quba qaban. Hedduu takka qaamaanis furdattee kun akkana wal kuttee taa'aa jirti. Kanaafuu har'aan tana dhufteeti maaliif haati manaa yaaddoodha. Ji'atti nuuf qabdee turte maaliif ji'arraa ji'a xumurte torbetti maaliif dabarsitii kan jedhudha isinillee waa dubbachuudhaaf dhufte. Ganama dhufteetti ilaamaan tanaa nu bira jirti. Bas waa illee nu gargaaruu hin dandeessu. Callisteetuma ta'eeti. Callisanii nama bira taa'anii yaadaan nama gargaaruun waan guddaadha. Kanaafuu hedduu takka galatoomii atilleen hiikamii nagaan isin jedha. Amiin. Taksii daawwattoota fi kabajamtoota keenya har'a saniif asitti argamee ijoolluma yaaddoo tanaa ni yaade jeetiin achi tirachaa shorroqaa achi as dhufee achi tirachaa as dhufee ijoolluma yaaddoo tanaa yaadeetiin ni ilaala jee dhufee baashiin akkanatti yaani baatii duraan nu qabdee turte. Saniif daraan tana isiirra bilbilee waan isin jettu yaani yoom dhuftaa yaani gaafadha. Akkuma beekamu deeggaddatti bilbileetiin ture. Jiini xumuramee si'ee namoo maaliin jiini ijoolleen hanqa umman teenya dhuftu nuti mana barumsaa hin deemnu madarasaan dheerina jennee ijoolleen ni deekkumaan kan dura viidiyoo isin maratti itti bilbilaan warra arabaatu hin jirre ganda isaaniitti saafaranii kanaafuu namni maallaqa naa kan hin jiru kanaafuu dhufuu hin danda'u torbeetti dabarsee hin jiraa jetteesi. Torbeetti dabarsuu isii warri arabaa saafaranii hin saafarree waan irraa beeknu hin qabnu jechuudha. Isuma beekaa garuu isuma waan feete godhachuu dandeessi. Kanaafuu ati seegaa anammoo dheengatte irraa dhaabeetiin jira. Callisteetuma dhuftu malee kana booda ittiin bilbiluu jeetiin jira. Ati ammoo erga anaa itti bilbilaa anaatti gaafata erga jette atilleen ijibbaata godhi. Ati miti amma anaa gaafachuu deemaa tun. Keessarraa dhuftee miti. Taksii daawwattoota fi kabajamtoota keenya amma itti bilbileeti waan isin jettu isii gaafadhaa yaani mushkilaa maaltu si qabatee dheengadda baallamtee yaani ilaan gaammaa turteen gaafadhaa. Telefoona fiti. Halo. Halo. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akkam nagaa? Fayyumami. Nagaa qabdaan ma jirta? Alhamdulillah sana to dabbatu yake. Ndalle.
Enggak dhuftu eessatti hin dhalattee yaadda? Enggak dhuftuun si eegu jira. Maali naguma qabda nagumaan akka badde? nagaa alhamdulillah intan ni ngira Duuba maalirra jirtu maali yaani dheengatte cumaan badde? maya Niin dhufettee cumaan baddee maal taate hoo? kan memang ganda kira ganda antara butuh kira Eessa hutan? ini sabaran juga sama terbang tapi kanuman angkol juga ini juga kira Eessa kutan yaani eessarraa eessa kutan? sekarang ada yang gede nama Hangam takka booda ol deebina jaarree? terbang karena saya tuh punolan Yaad baashiti ilmaan kee kana yaaddume. ilmu ya itu kira guys kan berada di mana itu mana ketemu amma suami jalan gula amma itu dan Ati namuu guyyaarraa gisee mana kee kana dhufee kana si dawwalee kana waamee yaani kana kaasi dawwalanii kanatti ijoollee tana keessa deebii maareedhaa sin jaantana tanamaa tana hundi itti dhiifteetuma yaani ilmaan kee kana keessa yoo deebiteetuma ilmaan kee kana yaani amma garaan usuma daldaame akkatti. Bara amma deebuufin deemaa torbaan kana keessa kan jiru fuun oolanii niin dhufaa ijoollee sana. Waadhiyoo tana kana itti yaane. Waa torbaan kana keessa amma goruu bishaan kana kan jiru fuun oolanii kan namni waan dalage takkaa jallaan waan baasii meeqa dalage sitti deemuu ni akkamigaa. Amma kana deebi'ee waamee gara irraa ta'eeti. amma maallaquma kana akkana mushkilaa tana fidi moo yaani waan biraa jira maafa. Maal jettu? Maallaquma tokkicha kanaa si hafe moo yaani mushkilaa biraa jira. Laa wanni takka wanni biraa jirtu bara amma torbaan kana keessa ol deemiin biqiltuu allaa'e. Ni beekta gaanii sammaan tana dadhabduudha ammaan tana ichi ka'ee gante keenya gante nuti gallus ni beekta fagoosanii achi ka'ee ammaan tana arraan tana mee naa hayyamte jee arraan tana dhufee mana kee dhufee yaani ijoollumatee tanaa yaadee dhufee ni ilaala jee akkasitti ammaan tana telefoona sirra dawwalee amma yaani hangam takka booda deebi'u yaani jaan guyyaa akkiidan qabani. Inshallah guyyaa lama sadi booda numa dhufan nu guyyaa sadeen kana keessa ol dachaan yoo nuuf ammoo naar kan jirtu har'a dhufanii booda dhufanii addaan beeyne guyyaa lama keessa dhufuun oolan. Yaad maashiti anuma tana hacha gaanii tunis dadhabduudha ni beekta amma achi ka'ee as dhufee ilmaan kee kana laaluufu amma haati ilmaanuma kee isaan tolti anamma silaan mana kana si harkee maaliif gammachuu takkaan qabamma matuma kiyyaafu ilmaan kee kun akkana nama mararan ni agarta. Aduh kalau sama Rabbi negara siapa inshallah nak betul masuk ke jauh. Amin dua mana aku di mali berarti fajiri mana kayak kana taye aset dalu du femme. Kiri mana du mana asina garrer. Inshallah Rabbi negara siapa sih. Menumang kayak aku nu nama mararama mana dalang kayak senjirani beita gaman ni dalang kayak senjiran gam takka fokkota. Inshallah umum tak umma terkorban mana kaisa ternyata dia lemah sedikit sih. Ala ke dia pegawai Rabbi kata mana Balama dummesi der balama kana amal ting beha mudras nin dufete du manafte. Itu kan never baati na tin ba dia patwa. Baati namma guyya meka jirare baati namma dumte guyya shan jirra ngono baati lamada. Namni lanu gan sunta namni bija ta ko bija lamati mala kan ma kan mille itu ko ma wa baati ni gade lage to ini mak ye kana gati wai mak ye de gade ki telagu jirani ga dia ni dan do ya. Sahadu kawan baati meka dala idiani nama marati ura yara barif te bradi mu yani yo mushkilan tha ta te mala ke rafadu ji yani Ya wani gida ta ko sama ta gbe sa o de ni ni mana ta ko gida ki di ta. पर वीडियो तो करेंगे डर के दिन Aya आज कम फूड जता नहीं amal jete. आज दुआ कम तो फूड जता ना मान तो नहीं सुनो को इल्मा वल्दी तो कब दंगो इल्मान सदी कब दम माशाल्लाह बखरब बीच ना गो इल्मान सदी कब दनी नो को अब्बा मना कहती थी कम फूड जता बर गरान ना आ रहे दिन बर दुआशी ना कम फूड जती नहीं तो बर मान तो ना उसना के देने Video ta magarte. वीडियो तो गड्डी सनी माल तिम बेमा Ah ta yo ta na to wale ta galla ki su wa on to ka na kina ka ri tumara galla ki su wa on to na ki a ko na tumara galla ki sa je na ta kare ru ru am ti ka to ka wale ni tumara galla ki to am gaau. आज कम फूड जता नहीं दुआ यानी चला दुगमत तू Apam ka hubar. ليش फूड अब्बा इल्मान कहती थी Akal mahe wai bare wa pure do namna pure ka pal mane wai to dida
Hai, akkas gubba fuudhuu taate. Haati hafuudhu rakkoon qabu. Yaani isumarraa muratteetu moo silaa isumaa jijjiiraatteetu maa fuudhuudha. Kan hojjetaa waan fakkaatan qabu. Eh? Namni galaa wajjin galaa nufaa irraan qabne wajjin mana galuu faatu badiidha malee fuudhuun waan takka rakkoon qabu fuudhuun maa Nama achi galu jira yaani. Nama achi galu jira yaani. Biyyaa itti biran galtu wallaanu. Lamiyyoo waa bira galutti hin jirtu. Ammoo ijaartiidha. Fuudhuun waan qabu haa fuudhu. Yaani ati irraa muratteetu moo yaani ati hojii jiraatteetu moo ati hayyamtee fi yaani si gubba fuudhu. Ayo haa fuudhu haa rakkoon qaban. Kalaas ati ilmaan kee keessa deebiichi booda ati fuusisaaga. Akkas taanaan. Galuu baatu haa fuudhu akkuma nama guyyaa gadduu abdeegeetti. Laa ati ilmaan keessa deebii atiitu bakka haadhaa bu'ee fi bakka abbaa bu'ee fi akkasii nagaan fuusisaayyee. Ati immoo ilmaan kee keessa deebii. Laakiin waan takka jajjabiin gaddootiin nagaa irratti abaasu. Amin. Baruutuu dhufnaan waliin deebi'anii waan takka rakkoon qabu guyyaa kalaafii. Akkasumas galatoomii. Yalla yeme gan ilaalla. Tamam yeme ni ilaalla guyyaa lamaan kana keessa ni ilaalla inshallah ya rabbi. Ammoo nutti hin taphatin bichaa. Ammoo baatii nuu qabdee torbaan nuu qabdee amma guyyaa lama jettee mi kalaas dadhabanne maganaa. Baru waan nabiraati bita kana waan rabbiin katabe biyyaa itti tikniin jedhum tolmade inshallah bita kana rakkooraa roobti. Rabbiin sabsadhaa jeera. Rabbiin sabsadhaa jee. Yaan laafaa heddumaa bita allaayi. Takasiit inshallah ya rabbi jeen ilaalla meeyya jalagaan si lallaafattire. Yaan laayyee mee nagee annaa tureeti. Yallaayyee nageette. Du'a masii goona. Tamam ayyee du'a majjabaadhu. Si bira ittiin dhaluu dhufe gaalmaa yaa ta'e sifte dhufteeti. Tamam suma abdadheetiin taa'u jira moo mana kee. Nama biraa tokko hin beeku. Inshallah rabbi wajjin dhufa. Yallaayyee nagaan naa ture. Akkasitti daawwattootaa fi kabajamtoota keenyaa kunoo akkuma dhageessanitti akkuma sagalee isii dhageessanitti guyyaa lamaa fi guyyaa sadii keessa akkana niin deebi'atte inshallah mee obsinee hanga kana eegganneetuma laallaa yoo akka duraanii yaanii baatii nu dabarsuu baatte inshallah ammaan tana karaa dhugaa deebiteensaa dhuguma dubbachuu jirti. Akkasitti ammaan tana mee laalleetiin inshallah yoo rabbiin jee amma waa xiqqishanuu qabdee akka duraaniitii miti. Kan nu guyyaa lama qabdee? Guyyaa lama ittiin ilaalame inshallah ya rabbi. Daawwattoota hordoftoota keenya haati manaa ka isin du'aa'ii sirriitti godhaa jirtanii ji'atti nu qabdee ji'arraa torba deebistee torbarraa guyyaa lama deebistee yaasmiin itti bilbilaan akkas jettee kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya nama kana booda tokkoffaratti ani isiniif jecha daawwattoota hordoftoota keenya kan hin fuudhiise lamaffaratti immoo ijoollee kanaa fi jireenya kiyyaaf illee tabiraa yoon fudhe waan naaf hin taaneef haadha manaa tanuma duraanii haadha ijoollee wayyeetiin an dhiise garuu ammoo isiin amma karri isiin deemaa jirtu akkanaan fuudhu mataa isaa jetti amma guyyaa lama jetteemi. Daakootu fuusin jeeni amma dhufteetuma ilmaan isii keessatti deebite. Yaani kanaafuu taree ilmaan keessatti deebilaan haati ilmaanitu ni jirti kam gootaa fuuta. Ayo an fuudhuudhaaf wanni na bolchee fuudhatti na ari'u hin jiru. Waan irra godhuun qabu. Haati ilmaanii si deebinaan duraan haadha ilmaanii dhabdee fuudhu deemtaame. Haati ilmaanii si deebinaan fuudharraa maal feeta? Fuudharraa wanni inni godhu hin jiru. Inshaallah khayrii rabbi haa godhu. Akkasitti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya anillee gaa wal jala gaheetiin jira yookaan taate waa xiqqoonnaa fi du'aayi naa godhaa du'aayiidhaan na bira dhaabbadhaadhaan na jajjabeessaan isiniin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Aywa daawwattoota hordoftoota keenya du'aayin teessan du'aayin akkuma beekamu du'aa kaasa jette Oromooni du'aayin keessan ammoo hedduu takka du'aayin sabnii fi sanyiinii fi gostii fi namaaf gootu hedduu takka qeebalama waan ta'eef isillee amma harka rabbii jirti silaan hundinuu harka rabbii jirra kanaafuu dahuudhaaf daandii qabattee jirti yoo rabbi jee rabbi nagaan haa eegu isinillee du'aa'ii sirriitti du'aa'ii godhaaf akka du'aa'ii baay'ee godhanitti. Garuma keessaa baa du'aa'iin naa godhaadhaa yoo waan nan dalagee fi waan akka biraan kitanaa fi waan akka naannoo mummufattanillee dhiifama naa godhaadhaa warreen nan mummufattanii fi warreen yaanii
وانا كدراما تندلينا نيغتن برانكس ندلينا تنرتي ونا ورين مفتن جراتنس ديفما غرا هيسانا غدادا توينا غدادا Fakkeenyaaf amma namoota baay'ee kan arrabsan gaafa namni sun rakkoon tokko nama sanii dhaga'e Oromoon غرا هيسان dhiifnee قبل fi Oromoon garatti namaan qabatu Oromoon garaa bal'aa qaba. Garaa bal'aa qaba jechuun kiyya garaa kan osoo hin taane dhiifama waliif irra kutuu san baay'ata Oromoon silaa duriyyuu Oromoon garaa bal'ata. Silaa Oromoon garaa bal'achuu baate diinota garaagaraa warroota isaan irratti gochan taane raawwatu isaanis silaa saba isaan san irratti gochan taane isaas ni raawwatan silaa. Garuu Oromoon sun hundaa ofii raawwatu daawwattoota hordoftoota keenyaa akkasitti isillee du'aayii godhaa fi haadha manaatillee du'aayii keessan qeebalamtee amma duraan jetti nuuf qabde duraan numaa hungalutti nuuf qabde deebitee jeen nuuf qabde deebitee torbe qabde har'a immoo lama qabde guyyaan garaa lallaafachaa deemu jira ammallee isaan tokko ta'a kaan zeeroo ta'a kalaas nagaa walitti dhufne inshallah du'aayii keessan qeebalame jennee yaannaa. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenya viidiyoo haati manaa galtee qabannee hanqisni dhufnutti dhufana turaa isa jenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee.